Fi abboo keessaniifis tola tola dalaguu dalagaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gaarii gaarii haadhaa fi abbaa keessanitti dalagaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ayyoo fi abbaa keessaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaarii dalagiinsa dalagaa jaa. Wabidil qurbaa wal yataama, gaarii dalagintan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammallee aanaa keessanitti gaarii hojjedhaa jaa. Dalagaa gaarii, haala gaarii, jecha gaarii, gocha gaarii, bifa gaariin haadhaa fi abbaa keessan, haadhaa fi abbaa keessan haala gaariidhaan isaanitti tola oola. Akkasumatti firoottan aanottan keessanitti illee haala bareedaadhaan, haala gartee jaalachiisaa ta'een, haala gammachiisaa ta'een, haala beekamaa ta'een, haala Rabbii biratti jaalatamaa ta'een, haala saniin jechaanis gochaanis haala saniin toletti oolaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fira keessanitti jechuudha. Wal yataamaa, ilmaan abbaa hin qabnetti illee akka malee tola oolaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal masaakiini jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasumatti dhabaatootti illee, ummata dhabaatoo rakkataa miskiina ta'etti illee tola oolaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tola gartee akkam gaarii dalagiinsa san itti dalagaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waljaari dhil qurbaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ollaa saahiba aanaa ta'e illee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ollaa saahiba aanaa ta'e jechuudha. Ollaa kee tahee nama fira kee ta'e illee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo ollaa qabaatte, ollaan kun yoo islaama ta'e haqa islaamummaa sirraa qaba. Yoo ollaan kun islaama ta'e ammas fira kee ta'e haqa firummaa sirraa qaba. Lama. Yoo ollaan kun ammas gartee ollum akkuma ollummatti illee haqa inni sirraa qabutu jira. Muslima haa ta'u, kaafira haa ta'u, nasaaraa haa ta'u, yahuda haa ta'u jechuudha. Maadaama inni amantii keetii irratti gartee dhiibbaa sitti hin gooneen haqa inni sirraa qabutu jira, haqa isaa guutuu qabdutu jira jechuudha. Sadi sirraa qaba ollaan: yoo aanaa ta'e, yoo muslima ta'e, yoo ollaa kee ta'e. Haa tokko qofa sirraa qabu, yoo islaama ta'uu baate, yoo fira ta'uu baate, haqa ollummaa sirraa qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وبذي القربى واليتامى والمساكين جاء ربي سبحانه مال جه وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى أولا صاحب أنا خيتي ختيسا سنت اللي تلؤلي جاء ربي سبحانه وتعالى. والجار الجنوبي أولا فقاتاته اللي أولا فقو جتون أولا فرخه انتهين جتو أولا إسلامته خفرخه انتهين إن لين حق أسرع قبا تولتي أولي غاري تدلقي جاء ربي سبحانه وتعالى. أولا خوني bakka sadiitti adda qoonna. Tokko ollaa kee tahee nama islaama tahee, tokko ollaa kee tahee nama islaamaa fi akkasumatti fira kee tahe, tokko immoo nama gartee ollumaa kee tahee ka gartee islaama walitti hin qabne, ka firummaa walitti hin qabne, ka amantii biraa qabu, innilleen haqa ollaa sirraa qaba jechuudha. Walii galaami sadii jechuudha. Yoommoo sadeen guuttate yoo ollummaas, islaamummaas, firummaas haqa sadii sirraa qaba. Eeggatuu qabda akka malee. Haqa sadeenuu guutachuu qabda. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sii dhaame. والصاحب والجار الجنوب يجون أولا فغوتيس والصاحب بالجنب يا رب سبحانه وتعالى. أكسمت قرتي صاحب قرتي چناچالي يا رب سبحانه وتعالى. صاحب چناچا يجون أكسمت قرتي نما قرتي حد من خيتي جچو رب سبحانه وتعالى. علماء جزيخان جارتي الليجان أكسمت نمني رامو nama gartee dalaga irratti gartee dalagaa keessatti waa hilummaa waliin qabdan, hojii keessatti, biizinasa keessatti, masgidatti ta'e, iskuulatti ta'e, nama gartee hojii irratti gartee saahibummaa waliin qabdan ha cinaacha keetii jechuun saahiba kee, waahila kee jechuu, hiriyaa kee jechuudha. Ha dalagaa haa ta'u, ha bakka qaraatii haa ta'u, nama gartee haalaa fi amala gaariidhaan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka gaarii haala gaarii irratti Rabbiin walitti isin fide saahiba waliin taatan jechuudha. Takka ammoo haadha mana keetiitti illee tola olii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Allah Allah. Akkasumatti wabni sabiil, nama gartee imalarra jiru, isa kararra jiru, isa gartee musaafira ta'etti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tola oolii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isa karaa deemaa ta'etti illee tola oolii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wamaa malakat aymaanukum, akkasumatti waan mirgoowwan keessan han dhurfatte hundaa'u gaarii dalaguu, gaarii itti dalagaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba obboleen islaamaa dhageessan kunno firattis, haadhaa fi abbaa keenyattis, aanattis, haadha manaa keenyattis, ollaa keenyattis, nama imal, subhaanallah, gaarummaan islaamaa alaalame eenyutu hafe keessaa? Duuba namni walumaan jiraattuu kanumaa bara namni waliin jirtu fira keeti, ollaa keeti, saahiba keeti, aanaa keeti, hattaa nama fagoo irraa dhufeettillee karaa dabruuttillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beeytanii beekuu baattanii, islaama ta'u, islaama ta'uu baatu, abbaa fedhe ta'u, haala inni gartee namuma qabaateen ilma namaa ta'e gartee safuu qabaate nama san gartee inni hamallee ta'u umaati miti, garuu immoo alagaa kanaan baana ka gartee amantii hin qabne. Maadaama inni amantii keessatti dhiibbaa sitti hin gooneen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tolatti oolii jaagartee. Tola walitti ooluun akka malee barbaachisaadha uummata Islaam. Islaama tahuu, kaafira tahuu, Yahudaa tahuu, Nasaaraa tahuu hoggayyuu gaarii dubbadhu, gaarii je'i. Inni nama amantii Islaamaa hin qabne jettee arrabsuu hin dandeessu. Haqa isaa miidhuu hin dandeessu, zallamuu hin dandeessu, saamuu hin dandeessu. Dhoowwaadha shari'aa Islaamaatti. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii keessanitti dhiibbaa isinitti hin goone bifa bareedaan, bifa beekamaadhaan haadhaa fi abbaan kiyyuu Islaamallee tahuu baatan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf takka gartee intaloon takka Rasuula Rabbiitti dhuftee gaafatte. Fatwaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafatteeni maal jette beektaa? قالت أين يسنتني أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها إسرى أضيفمي قالت قدمت علي أميتي أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها إسين أحديث إسيتو أديخن أوديسة نجت دوبا قدمت يعني أسماء بنت أبي بكر الصديق إسيتو يا مالجتي قدمت علي أمي هاتيتو نرتي الأفتيا قافتك وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حالا قرتي إسين زمن رسول الله عليه الصلاة والسلام إسين زيروسن خيستي إسلام وان قمنين حالا إسين كافرة تاتين مشركة تاتين نتي رفتيا نتي ألسينتيا خانا دوبا فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي إران دبيتنا قرتي في دي غافرنيني فتوى إسا غافرني رسول ربي صلى الله عليه وسلم قلت إرقما ربي تننجي قدمت علي أمي هاتتية نتي رفتي جرتي نتي ألسينتي جرتي نبرة رفتي جرتي بكا فقور رايتشو وهي راغبة حال إسين بربادو تاتين حال إسين خجلتو تاتين نتي رفتيها انت لتي الراهي وافر لا نمني جزي هاجمي انت الأوفي غرباء أوفيتي هاجم هذا في بان إسين برو كافرة وان أنيك أبو خنا إسين أفخن من دندهاي قبينة تاتي وان وفر إيه جتشو قبينة سين قبدورة أفأصل أمي هاتيتنا نمت أنفدا وان إسين بربادو خنيفتي نمت أنفدا قال نعم رسولي صلى الله عليه وسلم إيه هاتيتي كفارة تاتوس إسلامته باتوس أمنتي ربي سبحانه وتعالى ولنؤمك أباتشو باتوس سلي أمك جين رسولي صلى الله عليه وسلم سلي أمك هاتي إفتي مت أنسيها هاتي تنا إفتي مت أنسي جين رسولي صلى الله عليه وسلم يعني تأسي قدسيس ورجاء جرا تأسي هوسيس ورجاء جرا تا نسبما هذا إسي تلقاتيس ورجاء جرا على كل حال نما تكو غاري تدلعون يو أمنتي برالك أباتن هذا في أباخ يوتهن نما برالتهن أمنتي براك أبنجته غوتش سلا غاري ربي برتي بكماته وانك عبد الرحمن تيسو وانك عبد الرحمن أباسو أوفيسو هذا في أباخ تتي تلو أولون شرع إسلام خيستي أكمل درك أما برباج سارة حتى أسوي أمنتي أتيك عبد سولين كواتشو ليه جا رسول صلى الله عليه وسلم أكسمت ربي لينجا دو إخوة الإسلام ربي ما جاء آية براخيستي سورة النساء آية تكوفا خيستي واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام جا ربين أبو الله خيسن صداد لا ربي خيسن صداد لا ربي إسان قرتي والكبدن القافة نمتو كبر أبو ربي الآن رب ما فجئتي مي وانا كنا أقولي رب ما فجئتي وانا كنا ناخني جابر ولين أبو ربي جتني خول كبدن سن ربي جتني خرا جرا جرا ولي في حالاف نولين جتن أبو ربي جي رحمة أقولي ربي جي رحمة ربي جئتي مي رب ما جئتي وانا كنا أقول خجزي واخدت تقول نما ربي الآن نقب دابر أبو ربي الآن نقبين جا ربي نقبنا واتك أقول أن دوسي يقول أمالي جنجانني ربي أكسي والين والقبض نفسا أبو ربي سن صداد والأرحام أكسمتي رحيمة متأنفتو جبيسة رحيمة خوت الرافقات راجع صداد راجع ربي سبحانه وتعالى الرافقات أيش جوات واتقوا ربي خيسا صداد دانجا ربي قرتين تركان فتنا جي الرافقات لا ربي إسي إتي والخلق تنسن الذي تساءلون به ربي إتي والخلق تنسن والأرحام جتون رحيمة خوت الراهل ربي خيسا صداد صداد كمل ربي خيسا سبحانه وتعالى رحيمة خوتون أكمل همتولا الرافقات أي جبر ربي خيسن إنت صداد أي جبر رحمة خيسن ربي صداد أي ربي سبحانه وتعالى رحمة خطر الرافقات أي جبر ربي صفاء أمة قرتي رحمة متأنفته يدبت ربي سبحانه وتعالى ما جاء ربي سبحانه أفمن يعلم جاء أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب ربي سبحانه وتعالى سإني بيخو خاجرتي قرآن خون جما ربي الرا gama kee bu'e jechuu afaman yaclamu saboo ni qixxaata jechuu bara afaman yaclamu namni beeku annamaa unzila ilayka min rabbika alhaq qur'aanni kun dhugaadhaan ergaan qur'aanni qabu kun qur'aanummaan guutuu rabbii biraa subhaanahu wa ta'ala yaa nabi Muhammad sirratti bu'ee jechuu namni beekuufi kaman huwa acmaa namni ija bal'aa tahee fi namni qur'aanni rabbii kun rabbii biraa sirratti bu'ee jechuu rabbii biraa jechuu namni beekuufi namni ija bal'aa tokko walni qixxaata namni waa beeku waa hin beekne walni qixxaatu jechuudha. Kanaafuu jaa rabbiin bar innamaa yatadakkaru ulul albaab namni qur'aana kanaan gorfamu namni qur'aana kanaan gartee rabbii isaa yaadatee ittiin gartee masakamee rabbii isaa kana subhaanahu wa ta'aala sodaatuu keessatti gama rabbii qabatu innamaa yatadakkaru ulul albaab namni qur'aana kanaan gorfamu qur'aana kana dubbisee qara'ee zikrii godhee rabbii subhaanahu wa ta'aala rabbii isatiin dhihaatu takka qur'aana kanaan gorfamee rabbii subhaanahu wa ta'aala gabbartii rabbii qulqulleessa rabbii qofa gabbaru jaa rabbiin ulul albaab saahibboottan jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaanuwwan jaa rabbiin isaanuwwan bar aqlii qabanii jaa warra gartee qaruuteedha jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra qaruutee jechuun jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala ammas hiikee jechuu kanuma duratti warra qaruute jechuun warra smart jechuun intelligent jechuun warra akka malee collee very clever jettiin faranjiinis nama intelligensiin isa high akka malee qaroote ta'e akka malee rabbiin si baanaa bara suma baanaa bara adii rabbii dhugoomse kan raajaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni rabbiin gartee rabbii isaa yaadatee gorfamu namni haqa haadhaa fi abbaa isaa eeggatu namni haqa gartee rahimaa yataamaa ollaa isaa eeggatu qur'aana rabbii kanaan gorfamu bar ummata sammuun isaanii akka malee brilliant collee ja'a rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasuma ammas rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra qaruute jechuun smartiidha jechuun sammuun isaanii ni daleedi jechuun sammuun isaanii doomaa miti jechuun jechuu gabaabatti isaanowwan kami alladhiina yuufuuna bi'ahdi illaahi isaanowwan baallama rabbii guutanii walaa yanquduuna almiithaaq sifaa ummata sanii gizee hiiku rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni qur'aana kanaan gorfamu nama collee namaati qaruutee namaati hariifa namaati hariifa jechuun jechuu bara hariifa jechuun nama qur'aana rabbiif duubatti dagatee miti nama qur'aana rabbii irra dhaabbatee murtii rabbii fudhatee nama qur'aana rabbii subhaanahu wa ta'ala waan dalaguu keessatti qur'aana irra dhaabbatee murtii rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala bobba'ee galu taa'ee ciisee rafee deemee dubbatee hojjetu amri rabbii subhaanahu wa ta'ala keessa jiru jechuun collee namaati jechuun hariifa namaati jechuun beekaa namaati jechuun na'am. دبجي الذين بر إسانوان خو ربين يوفون بعهد الله إسانوان بالما ربي قوتني جا ربين سبحانه ولا ينقضون إسانوان قرتيه نئرسني الميثاق بالما قوتو قرتيه خخخول أن قرتيه بالما فؤتان سنجتولا الميثاق جتون خقرتيه قد جبي فمه بالما خخول أن قد جبي فمه سن ور قرتيه نئرسني بالما ربيتي بالما ربي فرفرته شهادتين قافة فرتي قرآن ربي غني ربي سبحانه وتعالى ويات إسلام سنتي رأتي بالما ربي سنتي جرت ربي مليون بران قبر وياتي بالما ربي قوتون درك أمن رتي قرآن ربي جي فرني جل ديمون درك أمن رتي مال جي ربي سبحانه وتعالى أما سكشتين دابني والذين يصلون جي بكيو دون ديمون فازي قرر مهادران تنيا سرتي هي أقبدي والذين جي إسانوان يصلون مت أنفتنيا رحيم ما نواني سين قبدولال جبيني سين قبدو ربي سبحانه وتعالى دبتيجو جبينيا رحيم ما قبض رحيم ما تنفتون بعلم ربي قوت الراي بعلم ربي نتي قرت إسلام ما سينخون إسلام ما صلاة في سومن قفامتي رحيم ما تنفتون هرا في أبت تلولون قلت تلولون فرت تلولون خخرادي تلولون مسلمة في كافرة خنتي خاجرت أمنتي إبا أمنتي خينت إبا نقول تلوت يقولون ركتهم تلولون ونهم دينو بعلم ربي سبحانه وتعالى نرافوري قافش هدتيني تنسيني بخ كونترات نتي ساينو غوني بخ ولي قلامي Gaafiin koo yoo namni kiristaanaa tokko musliima godhee itti heerume yookaan fuudhe akkam tahaa nama tokko islaamistee fuudhuun maal waan irra jaalatamaadha garuu si jecha namni sun islaamummaan qabatiin malee nama san itti himi laal tiraansparansiitu akka malee bareeda islaamota qulqullinaan dhugaa jirtu walii himuu gaariidha namni musliimaa tokko naa jechan islaameen maaliif amantiin tuni maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii jechuun islaamummaa jechuun rabbiidhaaf qulqulleessanii rabbii qofatti isaa gammachiisuu qofaaf waan daliiduu keessa dalaguudha. Ikhlaasni akkamilee barbaachisa. Durumatti itti himta. Jaalaltii tiyyaa bitee ni dhumti, ni turuu dandeessi, zalaalam jiraachuu dandeessi, boroos dandeessi. Gaafa na jibbite islaam warra ni baate jechuudha jettee dhugaatti himta. Saniifuu naa jechaa miti mataa keetiif ani du'uu mala yoo naan du'e ni kafarta jechuu bara. Yoo si jecha islaame. Kanaafuu itti himtee amantii islaamaa baradhu hubadhu gaafii qabdu waan islaamarraa baradhuuti. Eegas booda islaamee jeen si jechan islaameen jechuudha. Eegas booda yoo lakki si jechaa miti ani dhugumaan lubbuu tiyya azaaba rabbiitirraa nageef baasuufin islaama barbaada yoo jee haa islaamoo. Then yoo isin jidduu jaalalattee argamte nama san itti heerumuu dandeessa takkaa fuudhuu dandeessa jechuudha. Keessattuu yoogaa islaamistee barsiistee sababaa keetitti namni kun islaamaa qabate khayrii ni dalagu hunda keessatti mindaa guddaatti qabda. الدال على خير كفاعله جل رسول صلى الله عليه وسلم. نمني تولتو تكتي نما قجلچو تولتو تكتي نما يامي سباخيتين نمني اتي يامتي سون اسلام ما قبتي برتي صلاتي الله الله الدنيا تنخيست خيرني دلغون دينو من دانسي اتي ابا اسا امنتيتي هاد اسا امنتيتي جورا اكوم هاد في ابان خينا دلنيتي اتيتو نما خنا دله يجو اسلام ما خيستي جچون dirqama akkasii irraan qabdu siitu dhalee itti gaafatama akkasii hin qabdu laakiin immoo jireenya haaraa sawaaqititti rabbiin galmee isaa jijjiiree jechuudha. Galmee isaa takka kuffaarummaa ta'a azaabaa san sawaaqitti rabbiin galmee san jannata jijjiireef mindaa guddaatti qabda wal fuudhuu dandeessan garuu si jecha isin si heerumuu jecha hin islaameen si fuudhuuf jecha hin islaameen rabbooma fa'aa islaamamtu rabbooma qofaaf jechuudha inshaallah sagantaa keenyatti haa dabarru. دبقى ربي سبحانه وتعالى والذين يصلون ما أمر الله إسان وان شولي يجون إسان وان قرتي ربي إساني قرآن رخنا غرفة من جتون إسان وان قرتي سموك أو جتون إنتلجن جتون جا ربي سبحانه وتعالى إسان وان متأنفتويا أنا إساني ما أمر الله بي والرب إنتي أججه ربي تو متأنفت دانونجي أنا خيسا متأنفت داجي ربي سبحانه وتعالى صداد داجي ربي سبحانه وتعالى ربي خيسا صداد أنا خيسة مرور خيسة ربي خيسة صدار ربي سبحانه متأنفتوا مرور تدرك أميجو أنا خيسة والذين يصلون ما أمر الله به إسان وان متأنفتوا وان ربي أنت أججيا أن يوصل متأنسو خيسة متأنسوتي ورقرتي إسان ربي سبحانه وتعالى أججت تباسي متأنسا إسان متأنسو سنتي ورقرتي متأنفتيا إنو أنا إساني خنا أن يوصل متأنسوتي ويخشون ربهم ربي إساني والرسول ساني ويخافون سوء الحساب هما هرجاسا قويا قرتي هرجنخي يو غاريتي غاري أنجلتا غلفمتو يو همتوتي عذاب أنجرتي أدبمتو ورا قويا سنسوداتي قويا هرجا قويا قرماتا قويا والقرتني والجلجالني أبو قويا كنا كنا جتي قويا كنا كنا جتي قويا كنا هذا في باقي متنفتي فراخي متنفتي قويا كنا مو أكنتي أبلو مرتي نمرمت قويا جاني قويا كسي سوداتي ورا ربي ساني سودات رحمة ساني متنفتو شولينا ما يجون جورا إخواني في الله اتهاد والردوبة إخواني في الله نعم دوبا حديثة دبر رمانتنا رسولي صلى الله عليه وسلم مالجاني حديثة بريدة متفق عليه بخاري في مسلم أوديس خيستيچو وان رحمني آنان فول ربي دابتي ربي دور دابتي يسي ربي دانغرتي هاسوتيچو ميسا ولي فاسوينا وعنه قال قال رسول الله أبي هريرة أودي فما حديث خون أبي هريرة أوديس لفما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نجي أبي هريرة خون إن الله تعالى ربين قلته جي قرتي إرجما ربي تجي ربين قلته قافتك قرتي إن الله تعالى اللهان خلق الخلق وما إساني أومي ربين سبحانه قافا دتشي في سمي في الدنيا تنا أومي ربين أوما سا أومي ها حتى إذا فرغ منهم هم قرتي هجو إسان أومي راوتي في تأتي ربين هجو وان هرتي إسا هرتي قرتي قبروتن إسا يجو ربين سبحانه وتعالى وان الدنيا تنا في سمي في دتشي جرت أومي جزي في تأبودا ربين سبحانه وتعالى ما قولي قامت الرحم ذات نما اتقوليتي رحمة خنا أنا جتشو أنا فروماتنا يجو فروماتنا Rabbiin lubbuutti godhee ruuxitti godhee zaata namaatti godhee aanaa tana dhaabsise Rabbiin akka isin dhaabbattu godhe ajaja isaatiin hayyama isaatiin jechuudha. Yoo sulxaana Rabbiin sababa nama garii garii naa garee kakaleessa shaayii waliin dhuydu kakaleessa waliin haasoyitu arraan tana beekamtii harkatee hawaasa keessatti sadarkaa harkatee isa dubbisuun telefoonas jalaan kaasu si dubbisuu hin danda'u walii gallaami yeroo gargarii nutumattuu dhufteen akkasii sun boona nama fakkaata dhugaa gariin nama amma biizii ta'uu keessa telefoona kaasuu dadhabuu danda'a dalagaa adda addaatiif saniin miti kakeessisaa kibriin jirtu kagartee osoo si dubbisuu danda'u si dubbisuu irraa if guddise ka osoo gartee akka duritti illee si waliin ta'uu baatu gartee irra biizii ta'u jechuma laafaa tokkoon assalaamu alaikum si qulluu dadhabe hatta ati illeen assalaamtaa irra qaraatee si tuffatee gartee akka ati arra sadarkaa isaa hin jirretti sadarkaa oliitti sa ja'a rabbii ni jaalattanii jaa fitnaadha ja'a qabeenyinis aangoonis yoo sulxaana qabaattan jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala arraan tana isin yoo sulxaana qabaattan jee dachii tana keessatti badii dalagu jaalattanii zinaa adda addaa dalagu gariin nama gizee beekamtii harkatee kabajaa guddoo harkatee hawaasa keessatti dhalaa tana hunda beetanii mee deemaa laala addunyaa tana keessatti namni rabbii isaa sodaatu malee namni xiqqoo gartee kaan kubbaadhaan xiqqoo sadarkaa yoo harkatees mee laali dhalaan babbareedduun hundi nama akkasii jala deemti. Subhaanallah rabbi nu haatiisu hunda keessnaahu yaa akii beekamtiin quraanaan harkatte beekamtiin hadiisaan harkatte beekamtiin hawaasa hoogganuudhaan harkatte kabajaan ati harkatte sun wanni isiin sirraa cabxuun wanni isiin sirraa kuftuun sababa ati badii daleeduun sababa ati zinaa daleeduun barumsaati qabdu wanni sirraa balleessa kabajaati qabdu wanni sirraa balleessa ulfinaati qabdu wanni sirraa balleessa guyyaa ati badii dalaguu eegaltee beeki silxaanaati qabduu fi jaalala nama biratti ati qabdu wanni cabsee balleessa badii gaafatti seente jechuudha. Rabbiin mokkortiif ati beekaa si godhee qabaataa si godhee baala silxaana si godhee wallaahi rabbiin si mokkoruu fi malee kabiraa godhuu dadhabeetiin miti. Dhiiraatu kursii ati irra teessu tana si dura irra taa'u ture. Islaamummaa ati irraan tana abbaatti taatee sheekatti taatee biyyaan bulchitu tanas kaleessa dhiira hedduutu kursii san irra taa'ee islaamummaa tana gaggeessaa ture. Sababa islaamummaa tana namarratti nama irra hedduu beeka jechuudhaan nama hin coriin nama hin kutatiin hin nyaatiin islaamummaa beekamtii rabbi sii kenne tanaan aangoo ittiin barbaadin nama itti hoggantee nama cabsuu hin barbaadin nama itti gabroomsuu hin barbaadin rabbiidhaan rabbitti nama dhiheessi malee rabbitti itti nama yaame malee sababa keetitti rabbiin gabrootan rabbii rabbii jaalatanii islaamummaa tanatti haa seenani sababa keetitti namni islaamummaan balaleeffatin nama hin coriin maallaqa fidaa jettee namas gaafachaan oliin rabbii islaamummaa wanni sii kenne beekumsa wanni kenne maallaqa nama coruuf hin miti. Naam waan jireenya keetii egaa waan alaamana keetii dirqama sa'aa as balleessutan yoo si gargaaree hawaasni himaatiin miti. Garuu immoo waan adda addaa keessatti islaamummaa tanaaf gartee bu'aa hin godhatin bu'aa addunyaatiiti. Bu'aa karaa firan balleessin jechuudha. Kaanis haa kubbaadhaan beekamaa tahee haa gartee waan adda addaatiin saayinsiidhaan beekumsaan dooktarummaadhaan rabbii keessa sodaadhu. Aangoo qabeenya rabbi si kenne kana sirraa fudhachuu danda'a. Keessatti rabbii keessa sodaadhu jechuudha. Haa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala duuba. فهل عصيتم إن توليتم يوم سنجقني خجلتني جا ربي سبحانه وتعالى فلا ديمون إجالتني إن توليتم يوني في ربي موتم ما إسني غني أن تفسدوا دجي تنخيستي فلا دلغو بدي دلغو بدين دلغنا بريدو منا سي ربي سخني قبني ربي سخني بكم سو سخني خيستي ربي سدار ديمتي زنا دلغين ديمتي فرشون ديغون قمار انتبتين غرين خيني غيزي برتي امتا صدمي دو برتي اسلام ما تنكا دوبتي هافن ستي ولتايجو بريسو خسي برسيس ربي لا بيخ إن الرأفتين قد أنا نواسي قرودن ده هوسا خيست قسي بوسي ربين يا أخي نما هدو السلطان سدروك أواجه تره سلطان نكوني أكا بوبيتي أكا بوبيتي نمني الرأس جالة ربي أمة مسن سكاسة وربادي هاجا هاجا أنقر رجرتو وان حواسا تلو بيا تلو فإيتي جراتي سوف نمرة نمر جراتين نمن هوجنين فدي تيتي في مت فدي حواساتيف فدي نموماتيف فدي أمتا غوتي غافاتي فدي تي غوت تشوف نما أجج نما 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 قرتي هوجنتي تبت بيخي خنا خنا هو ناف نعم ربي تجاهنا سبحانه وتعالى وتقطع أرحامكم سيو أنغو إسني خنني خنو إسني بربادني جاب ربي سبحانه وتعالى مال بربادني جاب ربي سبحانه وتعالى وتقطع أرحامكم جاب ربي سبحانه وتعالى يوم ما في ها يو تكامو ونمان إسن يو أمنتي تنرى غرغلتن جاب ربي سبحانه وتعالى إيمان إرى Isin ni barbaaddanii an tuqaxxicuu arxaamakum wa tuqaxxicuu arxaamakum cicciruu feetanii maal cicciruu feetanii arxaamakum aanummaa teessan tana cicciruu barbaaddanii aboo qabeenya qabaatteef aanaan kee miskiina ta'eef aanummaa hin cirin jaa Rabbiin bar subhaanahu wa ta'ala. Yoo baala silxaanillee taate Rabbiin aanummaa teetan hin cirinii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sababnummaan isin aangoo barbaaddaniifu namatti dhaadatuu fi firummaa addaan kutu rahima addaan facaasu gariin namaa maallaqa namaa kenneeti firasaa ajjeesisa. Kanaaf qabeenya barbaaddanii kanaaf silxaana barbaaddanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haadhaa fi abbaa ajjeesuu jira. Ka ilmaan ajjeesuu jira. Meeqaan tamtu jira. Aboo Rabbii sodaadha. Rabbii sodaadha. Leecalloo gartee addunyaatiif biizinasaaf meeqaan tamtu jaartee ajjeese. Meeqaan tamtu obboleessa ajjeese. Rabbii keessan sodaadha. Kanaafii miti jaa Rabbiin nuti qabeenya isin kanneen takka aangoo isin kanneen jaa Rabbiin subhaanahu. Wa tuqaxximu arxaamakum cicciruu feetanii gartee aanuuwwan keessan kana. Bar jee uummanni akkasii sun uummanni yoo aangoo harkatee rahima isaa cicciru hun rahima isaa kutu hun uummata akkamii jaabeeta sifa isaanii ulaa'ika alladhiina jee isaan san warra bar jee la'anahumullah warra Rabbiin abaare warra Rabbiin rahmata irraa isaan fageesse rahmata Rabbi irraa fagaatu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warri gartee rahimummaa muru dachii tana keessatti badii dalagu ulaa'ika alladhiina isaan sun la'anahumullah rahmata Rabbi irraa fageeffamu rahmata Rabbii hin qaban hogguu rahmata Rabbi irraa fagaatan akkam taabeeta namni fa'asammahum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fa'asammahum jechuun isaan duuche Rabbiin rahmata Rabbi irraa fagaatanimi Rabbiin duudaa isaan godhe. Aboo rahima keessa maxxanfadhaa Rabbii keessan sodaa dhageettuun aboo bara kana na godhanii saniif hin firraa muree hin dhageeyu sirraan fudhatu. La'anahumullah rahmata Rabbiitu gartee irraa fagaatee jira. Rabbiin duudaa godhe. Amma hadiisumaan taa'ee dubbadhu kana gariin nama fira tokko jira bara kanii muree akii maaliin godha gaa muremee jira isaatu badiina dalage jee hin dhaggeeffatu. Duudaa ta'ee jira jaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboo duudaan ta'in namni dhagayaa jirtu karaa himaan adda wal murtee jirtu yoo dhugaa osoo hadiisa kana dhageessu ammallee nama san deemtee ifitti maxxansine wallaahi duudaa namaati ati. Rabbiitu jaanaa miti. Yoo osoo qur'aana jecha Rabbii kana dhageessu. Maal jee Rabbiin? أولئك الذين إسانون سنبر لعنهم الله فأصمهم ربين إسان دوتشه قرآن اللي هو أصول أجيني دجلو ربي إسان قولي أمتا دجلا خواتك كان أجين خا قرآن قدين سين أصول محاضرات أنا أجي فتيو أران تنا أتي ديمتي رحمة سيمور إسان همت أنفني والله دودانا ما تأتي سنقف ميت وأعمى أبصارهم ربين إجلي جامع وإجي ربين سبحانه وتعالى سبب أتي رحمة مرتف sababa ati arraan tana beekumsa qabaattee qabeenya qabaattee dandeettii qabaattee fayyaa qabaattee oo ani faamilii hedduun qaba faamilii kana ifirraa muruus nan barbaachisu hasoddaa san ifirraa muruus maati miti yaa akhi rahmata rabbii irraa if hin fageessin. Rabbiin uummata duudaadha isiniin jee uummata jaamaadha isiniin jee yoo waan akkasii daleedan jaamaa namaati ati jechuudha duudaa namaati laala akkatti Rabbiin si xiqqeesse laa ilaaha illallah aboo قرآن خن رجيسة جرت تفسير خن رجيسة جرت ديمي رحمة شيء متنفر والله إيران خايتين هاسي الربسو هاسي اللي مرو سوني اللي انقلتني كأبو تجرا اتديمنا مالي في يوني خاسمور اللي تي مال جي رسولي صلى الله عليه وسلم حديث براخي ستي خنو أكرمت أبي هريرة أو أبي هريرة كن حديث يدو أوديسي بخيغا مال جي أبي هريرة أن رجلا جي نمتشان توكو قال يا رسول الله رجيف الدخونو نمني هو جاي ركوهمتو أبو أنا خيانا ندبسو نمت تنسو إفرانا موري خبجانا فينك ورجتو بكخنا رجيف الدو رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لي جي أنا أفتح رجي قرابة فراتنا أفتح جي فروتين كباجي أصلهم أنا إساني متنساجي ويقطعوني إساني مو إفرانا مورانيا أنا إزاي إسان متنسي ما رجيف الدو نمني هو جاي فرما تنسيتو خمو في الريس تكيسو خسي الرابسو خفي الراس يمرو هذه سخنا رجيفر أشخاص تفلالي أتومان فتوى غافتشان أولين هو رجيفر له نوتي دلعي هذه سخنا شيخ أم في رخي يعني ما تنفع دقر وإنسان الرب سن إنسان نمرني أكمل قرا غافي قد أر رجيفر له نو مال جي رسولي صلى الله عليه وسلم أني وقع ديرا أباخي يهين أجري تكات هي وقاشن هن دب فني سبب إني أمتي يولي ربي في إيه هدو دوغوري جرا مالي نانجتني أرى أباخي دبسي أباخي تي دوغوري أرى في أباخي تي سانجد دورا Haqni abbaa keetii sirraan bu'u. Osoo kuffaarallee ta'e. Namni sirra haadha keetiitti irraa dalage badii dalage moo rabbitti badii dalage? Namni rabbitti haala irra hammaate. Islaamummaa dhiisee kafare. Bar akhlaaqni isaa badee bar faayidaa hin qabu miti. Sanumattuu rabbiin tola dubbadhaa afaan gaarii dubbadhaa haqa inni sirraa qabu guutii fi jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliyyaa haadha teetitti yoo badii dalage. Yaani haqummaa isaa san badii saniif karaa inni itti adabamutu jira. Garuu immoo haqa inni mirga qabu san guutuufi qabda. Yoo inni gartee si jeesuu fi badii adda addaa dalaguu baate jechuudha. Yoo haadhaa fi abbaa keenya ajjeesin yoo badii akkasii gurguddaa sanii miti. Jechuun waan xiqqoo jechaa wal dhabuu fi jechaa wal miidhuu fi waan akkasii san isaan jidduutti manguddummaan ta'e haa gootu. Ati yoo dandeesse araarsi yoo hin taane immoo garee qabattee tokko tokko irra hin caalchisin. Lamaanittuu toluu qabda osoo illee isaan waan fedhan wal godhan jechuudha. Hadiisa kana dhaggeeffadhu kunna. Inna lii qaraabatan jee namtichaan tokko rasuula rabbitti dhufe yaa rasuula rabbii ani anaatu naa ta'e firaan qabaa jeen. Asiluhum isaanin maxxanfadha. Wayaqxacuuni hogguun ani isaan maxxanfadhe isaan ifirraa na muranii jeen. Aanuwwan kuni ani isaanin tottofodhaa isaanin dhaqee gaafadhaa assalaamu alaikum jedhanii salaamtaan raqqaraa waan qaburraa hin kannaafi garuu immoo isaan nama sareetti nan fudhatanii isaan ifirraa na ari'anii ifirraa na muranii jeen. Wa ahsinu ilayhim ani isaanittiin tola oolaa jeen. Akka maleen gartee waan gaarii dubbatuudhaan haala bareedaadhaan isaan simadhaa jeen. Garuu immoo jee wayusii'uuna ilayya isaan immoo hamtuu na dalaganiya. Laal fira kee ka ati toltuutti daleedu ka gizee haajaa qaban nyaatatti geessitu qabeenyatti geessitu waan gaarii hunda daleedu yoo ati haajaa qabde sittuun dhufan. Si haajaa qabaachuu keetii fi yoo dhukkubsattee hospitaala dhufanii siin gaafatan. Uummata akkasii jechuudha. Yoo ati yoo isaan dhukkubsan dheeyitee gaafatta. Aannan itti geessita, sukkara itti geessita, maallaqa itti geessita, aruuza qabaatan, ilmaan isaanitti dahaba bitta, waan adda addaa goota. Ati immoo yoo aruuza qabaatte, amuutaa qabaatte sittiin dhufan, aruuza qabaatte sittiin dhufan, rakkoon takkee si biraan dhaabbatan. Uummata isaan osoo dhabamtee yoo jaalatan addunyaa kanarraa. Nama akkasiiti gurbaan kun. Inni osoo isaan badii meeqatti dalaganii, osoo arrabsanii, osoo xiqqeessanii, assalaamu alaikum salaamtaa jechuun illee hin quudhaniif. Uummata akkanaa osoo akkana nu godhaniitiin waliin jiraadhaa jee. Duuba mee jee yaa rasuula rabbii. Ani tolaan itti tola isaan na hammeessanii hamtuu na dalaganii jee. Wa ahlumu anhum ani akkasumatti ammaas isaaniif hin obsaa jee. Badii isaan na dalagan tana hedduun obseefii jaa nin obsaaf. Wayajhaluuna alayya jee duuba ammaas. Ammallee wayajhaluuna alayya jechuun ni wallaalanii jee gartee maal wallaalan obsa kiyya kana wallaalaniiti isaaniif obsuu kiyya kana sodaa isaanii saha. Ani dhabaataan isaan takkaamoo rakkataan isaan haajaafin isaanitti haajama isaanii isaan obsa kiyya kana waan bira fudhatanii gizeen isaan maxxanfadhu gizeen isaan arrabsan jalaa callisuu kiyya kana yoo isaan haajaa qabaatan bira dhaabbachuu kiyya kana waan hunda keessattuu gaariin itti dalagu kana isaan aboo kun badawa bakka inni ni jira miti nama akkasii jira bara no ay gabaam jee hariifaa miti isa kun nuti isa ifirraa isa dheessina inni numa jala dhufa yoo dhukkubsanees mana keenya dhufee nu gaafata aruuza keenyaas taaziyaa teenyaas ni dhufa nu gargaara garuu nuti immoo amala keenyaan itti himnee jirra isaaf hin galu isa jaan bara nama akkasii jira bara nama argaa hin jaalanne fira kee tahee jechuudha. Because ati maybe miskinummaa qabda maybe sadarkaa isaan hin jirtu bakka isaan dhaabbatan si waliin akka namni isaan dhaabbatanii si waliin dhaabbatanii namni arkullee hin barbaadan maybe uffata keetiif tahee nama akkasii jira bara rabbi nu hasattaru. Haaya. فقال ها هاي فقال دوبني جئ رسول ربي صلى الله عليه وسلم لئن كنت يو دغمان جين كما قلت يو اكما نانجت خنا دغمان خدلي دوتاتي جين يو دغمان وني اتي نانجت يكون دغاتاتي اكنا غورو جرات خيسان اتي غرتي افراسي الربسن خيفا خسهم ميسن اتي املي تولتي اولتو خيفتي متنسيتو يو دغمان اكنا غورا جراتي جئين برسول صلى الله عليه وسلم فكأنما جين بر اتيون كون جين فكأنما أكوان تصفهم المل أكوان أتي غرتي دارا أوتو إسان ياتيسو جرتوتي في بيخي جين بدين إسان دلقو جرانسان يو لغوان أسو أتي كنا تلولتو يو إسان بديس دلقان أكوان أتي دارا أوتو نما إبدا نما لنياتي Afaan isaa daaraa uwwitu ibidda balbala dhukkubarraa laalarraa arrabni kun isaa madaawee gartee afaan isaan kun daaraa ta'e akkasi jeen badiin isaan rabbii biratti qaban sadarkaan isaanii badii guddaa jechuu bara akkanatti xiqqeenya guddaadha jechuu osoo ati tolatti ooltu yoo isaan akkana si godhan hin dhaabin itti fuufi isaan hoggayyuu gizee badii dalagan sababa ati si miidhaniif sababa si xiqqeessan saniif akka nama gartee ibidda garatti baadhatee afaan kanaan gartee wanni daaraa haqqisuu takka afaan irraa wanni balguun fokkotaan bahuuti jechuu gabaabatti. Namni gizee gartee garaan miidhamee bara afaan kanarraa waan fokkotaa baha. Fokkiin akkasiiti, xiqqeenya akkasiiti, dilii akkasiiti rabbii biratti jechuu jakkii isaan dalagu jiran. Laa ilaaha illallah. Beeki jeen immoo walaa yazaalu ma'aka si waliin ta'uurraa hin deemu min Allaahi rabbii biraa ظهير عليهم ربين غرغارا خيته رت ربين سيف غرغارا بيخي جين ربين نما ربي ولينجرو سنيفتم سا ربين ربين نما قرآن ربي تيسي ربين سنيفتم سا نما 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 ميت أما ربين ني غرغارا بيخي ربين سي ولينجرا غرغا سي ربي سير أدهن شتو سي ولينجر تيجي ربين سبحانه وتعالى. هايا ما دمت على ذلك سببات هالة سنرة ترتين akkas si godhaniiti atis irraa muramiin jenneen rasuuli sallallahu alaihi wasallam itti fuufi jeen itti jabaadhu jeen sababaati akkas gooteen rahmata rabbii waliin jirta jeen rabbiin si gargaara rabbiin si tiisaa jeen rabbii waliin jirta jeen rabbiin si hojii jira jabaadhu dhageessa rahimni kee yoo si mure yoo si xiqqeesse yoo si arrabse haajaa ati qabdu yoo si dhufu baate garuu ati immoo bakka aruuza isaanii ni argamta haajaa isaanii ni argamta gaafa ilmoon dhalatteef waan adda addaa gootaaf isaan immoo argaa dhageettee hin fedhan hin dhaabin itti fuufi galata isaan irraa barbaadin rabbi irraa barbaadadhu yoo ati itti dawwalte yaa'ii si godhan gizee yaa'ii si godhan ati haasoo jijjiiriti baafadhu garuu haga assalaamu alaikum baga ramadaanaan isin gahe nageen nu qabaattan haqa isaan sirraa qaban guutiif. Naam. Akka malee barbaachisaadha. Akka waan ati gartee daaraa isaan nyaachistee si jeen rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Daaraa ibidda daaraa uwwitu beetaa? Akka waan akkasiiti jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuuli sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti الرحم معلقة رحم مانتوني فرم مانتوني معلقة بالعرش أرشي ترراتولا تقول نجتي إنسنتون من وصلني وصله الله نمني نمت أنسي ربي إساها مت أنسو دعائي سيقوتي ربي نساء إساف رحمتها قولوا يتبر نما نمت أنسي يا ربي إسا مت أنفد رحمتها قولي يتبر ومن قطعني قطعه الله نما نموري يا ربي أتلين إسا موري يتبر أكنتي سر خلتي رحمني خنو أكنا يتي ربي سخرت قويا أتي رحمة مرترة مرما نماتي غوغا نماتي دودا نماتي جاما نماتي خنابيخ تكاتا نماتي رحمة مورين حقني رحمة أكملي الفاتة ليجولا دوبا حديث براخي ست رسولي صلى الله عليه وسلم أكما قرتي ولي دوبا نخنت أكملي برباش سادا رحمة متنفتون مالجا خنو رحمة يجون نما متنفتو يجون نما سمتن سمتنفتو قفامتي نما سمتن سقفا متنفتو قفامتي إنوا نما سموري متنفتو رحمة متنفتو يجون إنوا نما سمتن سورة سموري نما كسي متنفتو شعرين سلاجد رسول الله صلى الله عليه وسلم خنو عبد الله بن عمرو رأودي فمي عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجمار نبي رأودي فمي حديث نخون قال جي إرجمار ربي نبي ربي ليس الواصل بالمكافئ إذا قرتي متأنسى رجتون إذا قرتي رحمني متأنفته يجون سنجي بالمكافئ قرتي إذا هرك ديبي أدامتي نما سيموري مرو يجون أدامتي نما نما متأنفته يجون نما سيموري وكاني مورا نما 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 متأنفته كوفا متأنفته يجون أدامتي هركان هركستي هركان ديبيان أو نما ما قرتي تازيات ينا رفتين تازيارك نمو أروز خيتي أرجمين أروز سارك نمو أفرا غاري بك غاري تقرتي نتي رفي قفا تنرفع سنين متجي رسول صلى الله عليه وسلم قالت أتي قرتي غاري قفا نمو ما غاري سدلقي غاري دليدتو أكسي متي رحيمة متنسو يجون ولكن الواصل جي بر إسا رحيمة متنفتو يجون يا رسول صلى الله عليه وسلم الذي إسا قرتي إذا قطعت رحمه وصلها إسا متنفتها يجون إسا متنفتها يجون إسا يرو متنفته جي يرو فري إسا رحمني إسا إسا إسان أدجتهم Yeroo isa cite gartee isarraa citame jechuudha. Yeroo cite rahimummaan tun yeroo citte isa rahima san deemee maxxanfatutu maxxanfataadha malee nama isa maxxanse qofa maxxansuu miti jechuudha. Maxxanfataa jechuun nama yogguu rahimni isa mure rahima isa mure isa maxxanfatutu maxxanfataa jedhama. Oo ani nama maxxansee maxxansaa namni jedhu sanii miti maxxanfatu jechuun. Nama si mure, nama argaa dhageettii hin feene, nama telefoona kee kaasuu hin feene, nama yoo si arge sirraa garagalu, nama yoo ati isa dubbiste si hin dubbisne, nama yoo ati gartee isa dubbiste si arrabsu, nama gartee hortee isaa keessaa si baasuu barbaadu. Bo'oo kun gosa keenya irraa ba'u, sanyii keenya irraa ba'u sin jedhu, badii ati hin daliin giinfi. Nama akkasitti gartee inumaa si xiqqeessu san ati isa ulfeessuu, isa kabajuu, inumaa bar ati gisee akkas gootu san obboleessoo maybe hin beektu. Aboo namni kun maaliif akkana na maxxansa? Rahmata rabbiitiin namni sun inumaa dogoggora isaarraa deebi'uu mala. Itti fufi hin dhaabin. Ani boona arrabsanii xiqqeessanii isaan maxxanfachuu hin barbaadu hin jeen. Ani taaziyaa guyyaa sadii taa'ee natti hin dhufne. Taaziyaa isaanii hin dhaqu qofaan jeen. Laa laa laa. Kana moo gaafa haati tiyya duute gaafa abbaan kiyya du'e nan dubbisne kun. Laa inni si dubbisu si dubbisu baatu wanni ati beekuu qabdu. Rabbiidha kabalaa sirraa qabu. Rabbiidha gammachuu teetis kasii kanu. Dhugaa namni akka aadaatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaani gaarii waliif dalagaa gaarii waliif deebi'aa jee Rabbiin inni akkas jaa. Garuu immoo nama badii isinitti dalage irra dabruuf irra caalaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Irra caalaan irra walii dabru. Aboo waan akkasii qabaadhu. Namaan hin oodin. Shari'aa Islaamaa guyyaa sadii oliin nama ooluu hin dandeessu. Namni dura gartee nama wallaltaniin dura ansitee ati salaamtaallee gaafatte Rabbi biratti mindaa qabda, kabajaa qabda, sadarkaa qabda. Walii gallaami. Keessattuu haadhaa fi abbaa keessatti Rabbi sodaadhu. Ikhwaanii fillaa akkuma gartee sagantaa jenne kanatti rahima maxxansuun rahmata Rabbiitti dhihaaturraa. Rahima kutuun rahimaan addaan wal cituun rahmata Rabbii sirraa citamtee beeki. Rahmanni Rabbii sirraa citamtee beeki. Rahmata Rabbii barbaaddaa? Abaarsa Rabbii irraa nagee ba'uu barbaaddaa? Rahima kee maxxanfadhu. Keessattuu aanaa kee, haadhaa fi abbaa kee, obboleeyyan kee, obboleettii ta'e badiilee sitti haa dalaganii. Ati badii saniif manguddummaa karaa addaatiin gaggeeffadhu. Garuu kabajaa islaamummaa nagee waliif gaafatu waan biraa waliin godhuun qabdu barati. Yoo nama gartee namni sun yoo ati hedduu waliin haasofte kadaangaa tarkaanfatee badii si dalagu ta'e nageeyuma qabaadhu dhufati. Hamminya itti yaadin agartu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jeen. Yeroo ayyaana baga iidaan si gahe jeen. Ramadaana baga waliin rabbiin kanne jeen. Yoo ilmoo harkate baga rabbi ilmoo sii kanne jeen. Yoo gartee dhukkubsate dhaqii gaafadhu. Hattaa badiillee sitti haa dalagu. Hattaa haasillee jibbu. Ati waan rabbi isin jeesan dalagii waan walitti isin buusaa moo irraa fagaadhu haga dandeessu. Okay badiina dalagee namni jaarsaa takka jaartii ooduun ni jira. Guyyaa sadii ol waliin ooduu hin dandeessan adeeroo dhaggeeffadhu. Bar rahimni guddaan tokko jaarsa keetii bar. Rahimni guddaan tokko jaartii teetii bar. Bar amma walumaa galatti waasoo jirraa bar. Rabbiin jaartii teetittis tola olii jee bar. Wassaahibi biljanbi jee bar. Jaartii tee jechuun cinaacha kee jechuun cinaacha kee jechuun takka saahiba kee bultii keessatti aanaa kee saahiba kee dalagaa jaartii jaarsa kanattis tola dalagee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni yoo waliin oode haga qabbanaa guyyaa sadii qofa shari'aan islaamaa karaa nu goote haga xiqqoo tasgabbaa'u. Guyyaa sadii booda dhiifama wal gaafatee assalaamu alaikum walirra qaroo qaba. Waan biraallee waliin godhuu dadhabdan yoo inni biraa waliin godhuun ulfaatte nagee walii kanna, kabajaa walii kanna, safuu walii qabaadha, maqaa waliin xureessina. Kana wanni jechaa jirru walii isin kutina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahimummaa tana wattaqullaha alladhii tasaa'aluuna bihi wal arhaam jee Rabbiin. Aboo Allah keessan sodaadha isa isaaf jecha wal gaafattan san aboo Rabbiif jeetii waan akkanaa naa godhi hin jettu Rabbii keessan san sodaadha akkasitti waggoon dabar namni namuu haajaa gizee qabu aboo Rabbumaa jeetii nu dhiise haajaa Rabbumaa jee nu kanne haajaa Rabbiidhaan wal kadhata gizee waa walirraa barbaadu. Rabbi akkasii waa walirra gizee waa barbaadda waliin kadhattan san Rabbi san sodaadha wal arhaam ammallee Rabbii keessan sodaadha rahimummaa kuturraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala.